namni cubbura ragaa walii bahu qabsoo uummata tokko galma geessisuu hin danda'u. Namni sobarra wal jajjabeessu, hannarra wal jajjabeessu, kaayoo uummataa galmaan geetteen eegin. Kaayoo uummataa galmaan ga'uu hin danda'u. Namni gaafa saba Oromoo guddaa kan undermine godhee akkumaan amma dura Shimallisiin jechuu ture. Gaangistaroota gandasaa ifin marsee Oromoota biraa miidhaa ture miti naannawa san keessa ganna 5 dabra kan. At the same time jarri kunis qabsoo Oromoo geggeessinecha qabaleen ilma adaadaa ilma eessumaatiin qabsoo Oromoo galmaan ga'uu hin danda'an. Anaatu isin himoo namni biraa isin sodaate. Waa hedduu kajannu odoo jirru akka ittiin nu ulfaata. Maaliif hegereefis nama ajaa'ibsiisee inni usna adeemsa boruufillee hin ta'uu inni usna. Odoo ragaa qabnu waan amma walirraa haqanii walirraa dhodhooysanii ragaa sobaa walii bahuudhaaf faaruu sobaa tammatti jiramtu tana ragaadhaan wal lafa kaayuu dandeenya silaa. Haa ta'u kan irra deebi'ee jiru qabsoon Oromoodha. Taanaan waraanni bilisummaa Oromoo mataan isaa kaampaanii dhuunfaatii miti. Waraanni biraa wayii dhalateere waraanni bilisummaa Oromoo kan makalee waraana bilisummaa Oromootii miti. Kabiraa wayii uumame. Qabsuma kalee isaati itti fufee bar. Waraanni bilisummaa Oromoo kalees kaampaanii nama dhuunfaan turre kana boodallee kaampaanii nama dhuunfaan ta'uu jechuudha. Arra qabalee fi gandaa fi gooda wal jaartee waraana bilisummaa Oromoo keessa private kaampaanii hoggaa jaarrattu boru yoo bilisoomte akkam goota laata warra biraa. Kunis numaan dubbadha. Nin dubbadha kafedhu ni fudhata kafedhu ni dhiisa kan feene ni dhiisa. Waan bara 4 jechaa turre arra ifa waan beefi jechuudha. Tanaaf ammallee ummanni Oromoo keessa jiru ala jiru. Mootummaa keessa jiru mootummaa ala jiru onne dhawatu Oromummaa ka qabu waraana mootummaa keessa waraana bilisummaa Oromoo keessa rakkoo arra Oromoon keessa jirtu kana ka furuu danda'u saba gamtaa qabu saba wal dhaga'u jechuudha. Arra fedhii dhuunfaa galmaan geechuudhaaf mootummaas taanaan kasiin bilisoomsa jedhus Oromoo facaasaa jira jechuudha. Hidda Oromoo walii hidhesan cicciraa jiranii jechuudha gamalachuutiin. Kana dura dhaabbachuu namarra jira. Nothing is too late. Never been too late. Wanni too late jedhan hin jiru addunyaa tanarra. Wanni hin ta'u jedhanis hin jiru. Everything has a time in place jechuudha. This is the right time. Kanaaf ummanni keenya wal mari'achuu waliin mari'achuu baruu wal dhaggeeffachuu baruu wal jala deemuu baruu kaampaanii nama dhuunfaa irratti invest godhuu dhiisuu. Gara jemee qonneen dhaabbatti mee qonneen dhaabbatti nuti gaa dhugaarraa rabbiin karaa banee jedhanii miti dhuguma san dubbanneeti bakka nu dhiitu buulda bakka biraata akkan jiru sobaanis gabbaanee qabalee wal jaarree waliin faarsinu. War aadaan qabsoo bilisummaa Oromoo sun nun barsiifu. Gandaan wal jaaruun qabsoo keessa yakka guddaadha. Yakka dalaganii gandaan ragaa walii bahuu yakka. Dhumarratti hattuun hattuuf ragaa bahuu hin danda'u. Tanaaf ummanni keenya bakka jirtanii haalli keessa jirru sarbamiinsi lafa Oromoo caccabinsi daangaa Oromiyaa Oromoon kabajaa dhabuun laafina Oromoo waan ta'eef laafina keenya jabeenya jijjiirrachuudha. Oromoon akka Oromootti wisely garaa walii ballannee bakka jiru wajji mari'achuudha. Usanii ignore wal godhanii wal bira dabruurra rakkoon teenya maali? Kalee maaltu walii nu galche arra maaltu adda nu oofa? Arra fedhiin dhuunfaa
Oromoo qabsoo jaalatu jidduu hin jiru. Warra Oromoo facaasu jidduudha jira. Warra yoo Oromoo walit dhufe maraatuutu jira. Warra Oromoodhaan guyyaa bilisummaa jedhu halkan ammoo faannoodhaan Itoophiyaa keessa dimokiraasii barbaanna jedhu. Warra qabsoo tana galmaan gahuu hin dandeenyu hanga jirru asii fi achi jennee maqaa fi fedhii teenya galmaan gahan warra jiru miti jaa gabbaati. Miti jaa akkanaa jechuudha. An qabsoo Oromoo keessatti gaafiin ummata Oromoo, mirgi ummata Oromoo, fedhiin Oromoo haa kabajamtuu malee sakandii takka akka dhuunfaa fedhiin keessaa qabu hin jiru. Akka dhuunfaatti akka sabaatti jechuudha. Oromoon bahad dhaladhu dhiyaad dhaladhu kaabad dhaladhu kibba qab dhaladhu kun cufti bereeda Oromummaati faaya Oromooti. Dhiiga Oromoo waliin nu fida. Okay. Oromoo kan yakkite, Oromoo kan arrabsite, Oromoo kan dhiibde bilisummaan ati naaf iduu deemtu tamaaliiti. Oromoo tan sablifte namitti takka jira namitti iyyaala suuqa takka ta maqaa Oromootu hin qabne maqaa Oromoo qabaachuu dhabuun yakkaa miti. Garuu saba biraa taate qabsoo Oromoo keessa teessee hoggaa Oromoo yakkitu yakkisanii oliin jiru jechuudha. Ayyaantuu dagaarra nama yaada kannatu. Ayyaantuu dagaa yeroo sitti Rabbi rahmata goota caaluudha. Goota akkasaa kana kumaataman jilbifachiiftee garafaa turteedha. Gaafa inni Dambidolloo garaaja namaa keessaa meeshaa hatee Finfinnee fidee gurgurachaa ture. Ayyaantuu dagaa dirree dhiiraa turte jechuudha. Jaarsa baalagee waslaataa kanaatiitu gabbee komentii kannaa jechuudha. Maqaa ayyaantuu gadaati irratti. Oromoo waan fedhaa waliin jedhu boru wal araarama. Garuu warri biraa ka Oromoo keessa suuqamtanii ayyaantuu dagaatii fi buruisoo borochummaa barbaachise ganda maal jechuudha. Buruisoo boru takkaa goota gandaan turre goota sabaa ture malee. Oromoon qabsaa'onni Oromoo goota gandaatiin takkaa dhaadatee hin beeku. Goota gandaatis hin qabu jechuudha qabsaa'onni Oromoo. Goota sabaa qaba. Goota sabaa goota ummata isaatiif ganamaa galgala odoo nama waliin nyaachisin odoo aangoon barbaadan jedhin ilaalcha qabuuf saniif dirree dhiiraan wareegame jechuudha. Namichi kun amma gootan lubbuun dabre kana koomentii irra godhuudhaaf mooraala kana eessarraa fide. Sagaleessaa ta'anii deddeemtuniin harkaa jechuudha asirratti. Moo ayyaantuunii fi buruisoo yaamamuu yakka gootummaadhaan maqaan isaanii yaamamuu yookaan maqaa isaaniitu wanni tokko godhamu farista barati maaltu siin qeewwati? Ati warra biraati. Amma yeroo tokko PFD jaarre PFD People's Democracy Alliance for Freedom. Warra Gaambeellaa ture, warra Banishangulii ture, warra Ogaadenii ture, Oromoo ture, warra Sidaamaatii ture. Gaafas isaan san bakka buutee maan dhufi maqaan keechi keessa jira. Ati farra qabsooti, farra Oromummaati, diina Oromootiisi. Silaa bakka ayyaantuu dagaasan dhayxe kofootee keessa fincaan guuttaa jechuudha. Za'a lama keessatti. Bakka dhiiraan beeytu ati gaafas garaaja namaa hataa turteetu Dambidolloo keessa. Meeshaa garaaja namaa keessa guuramte hattee Finfinnee gurgurachaa turte. Wanni Oromoo kun garii odoo dubbachuun feene akka dubbatan nama godha. Akka dubbatan nama godha. Hajiruun namni waan fedhaa jedhu garuu ha wareegameen nama waan fedhan maqaan isaa haa mogga'u nama wareegame irratti sanuu durriyoonni komentii kannachuu sanii gad wanni nama sabdisu hin jiru jechuudha. Sanii ol sabliin hin jiru. Kanaaf Oromoo bakka feetan keessa jiraadha. Honestly speaking. Arra lafti Oromiyaa biyyeen Oromoo dhiigaan makamtee jirti.
Gaarri Oromoo lubbu ilmaan Oromootiin makamee jira. Bishaan Oromiyaa keessa deemu dhiiga Oromoo kakaan asii Soomaaliin ajjeeftu Ogaadeen kakaan asii isa ajjeesu gatteenya haa ol mari'annuume gatteenya haa laalluume gatteenya if keessa deebine haa laalluume silaa akka deemnu kana galma geenye baanziilatti nayneeti wadafiit jenna garuu bakka wadafiit turrerraa wada waalaa deebinee jirraa jechuudha. Bar amma mataadhaan Oromoo taaja'u cufaatu maraataa ta'e dhumee bar ka fayyaa hin jiru inapaa cufti si maraattu taate hafte maraattu maal gooti gaafa gabbaati si arrabsite jechuudha. Likkiin isin galcha jakaanis kunis asii humaan fiddan jedha kunis asii jaalattanu jibbitanuu ni fudhattan jedha. Ummata Oromoo kana meeshaadha seetammoo tuffii hanganaa keessi ummata Oromootii qabdan. Ummanni Oromoo ifis kabachiisuu ta'a. Bakka isaata durittis deebi'uuf ta'a. Rakkoo arra keessi jirtan as keessaa ba'a. Ammallee kaniin jiru Oromoon alaa fi keessa waraana mootummaa keessa jiru jeneraalonni nyaatee korrapshinii meeqan bokokee jiru kun dangaan Oromiyaa isin haa yaachisu. Lafti Oromoo tasaamamu jirtu isin haa yaachiftu. Ilmaan Oromoo haqawwee alagaatiin dhumaa jiru kun isin haa yaachisu. Kanaaf ummanni kun mataa wali qabachuu qabaan jaa fayyaa ta'a galatoomaa akka namni gabbee bubulga'uun sila waa'ee dura gaa wajjin baxala goonaa gaa waan egareetii fi sodaannaa waan boruu dhufuuf waan ni dhenneeti. Maraattu takka gabbaatee boolla keessa as baatee mirqaanaan waa'eettuuf deebii kan nulleen barbaannu akka sabaa kufne akka sabaa taakaanuun jaa ulfaadhaa galatoomaa yeroo gaarii qabaadhaa. Ammoo warri gartee Oromoo keessatti guddattan gaarii Oromoo keessa guddachuun dhalachuun gaariidha. Ammoo maqaa ayyaantu dagaa kaasuudhaaf lamata kaatee dhalachuu qabda. Lamata dhalachuu qabda. Bakka isiisan ga'uudhaaf ammoo kumni keeyoo walitti cafaqan bakka ayyaantu dagaan geessu jechuudha. Jaarsa wasilaataa tokkoon baana bara. Fayyaataa horaa bulaa nageetti tiyya gabaabduma. Ani dhaliyeeru manaa mijjaaween seenaa. Namni yeroo eeggatee sheer godhaa maal godhaa jedhaan dhaamsa kiyyaniin dabarfadha. Dhaamsi kiyya dhaamsa Oromummaa, dhaamsa tokkummaa Oromoo, dhaamsa Oromiyaa. Hegeree Oromoo akkami ifuu qabdi. Gufuu arra keessa jiru tana keessa akkami baanaadha. Yeroon arkadhatti sakandiin arkadhatti waan dubbachuu qabu anytime seeneen dubbadhaa jechuudha. Garuu haalli Oromoo itti keessa jiru haala nama ciibsuu miti. Haala nama raffisuu miti.